Alaa isaa kiyyarratti ciisee qaba. Homaa atumaan dalagadhu, atuu dalaginaan ni gaati, rakkoon qabuuti. Nama dalagee galma gahee jira. Gurbaan nama dalagatee bakka guddaa jijjiiramee maatii fi ofirraa jijjiiree garra malee nama qabee Ameerikaa dhaqee garreetti lafaa katuma lafaan katu. Hin ka'u, hin ka'u, hin ka'u, rabbileesoo. Sa'aa tanaan ani fi yoo akka kaani qaaxiraan tilfimna goota isaa tan dararta gurbaa yoo waan barbaadde malee sa'aa tan si deemu wal nu agarsiisan sime sa'aa tan irra mul'aa siif nima. Hin safaati wallahi. Tanaan mataa itti baraate baaltu dukoo nana faa godhu yefraak jedhe. Yesus ni maalichi. Hayri ba. Biyyirtu biyya rabaate maal ta'e wal. Maal ta'e wal maal ta'e. Maal yoo? Maal maaltu gabbu'e? Waa kaabbu'e moo si waa darbe? Baaltu dukoo nana maal ta'e. Akkam waan akkamiin na darbe? Akkamiin na darbe? Kana akkamiin na darbe? Hin qabdu qabayyaa. Raajii obboleessa ulaa kan duraa dhufi deema. Deema laalaaf. Yalla eegee deemu jisi gara koo qabu har'a ani si kana ni garta. Sababa keetiin walirra lolame ciisi rakkoo qabu. Haala mana kolkolee kun jazbaan deema cufee waa baga cufte ulaa deema. Amma gara godhu rakkoo qabu hirribatti deebi'a. My God, oh generation. Maal kun?